haa gargaaru. Ofiin gargaartuu miti share godhi nama rabbi raabbi jedhu fi haa gargaaruun. Assalaamu alaikum. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakatuh. Haadha Faatee akkam nagaa? Nagaa galata rabbii. Okay, anilleen qarshii 3000 ta'e Itoophiyaan hin gargaara doolaara 30. Okay. Akkaawuntii isaanii naa barreessiin okay bakka. Assalaamu alaikum. Akkaawuntii qabadhu. Waalaikum salaam. Akkaawuntii qabadhu. Akkami? Asuma jala naa barreessa asirraa iskoolship godhadha. Harkaa wayii jira waan ta'eef. Haadha Faatee, Wayyee. Awaash Baankii qabu. Awaash baankiin qaban natti hin fakkaatu nigdi baankii qaban. Eeshi Adar Baankii nan dabarsa akkaawunticha naa barreessi ammuma. Meeqa galchitaaf? 1000. Yalla qabadhu akkaawuntii 1000 jedhu. Qoyiga. Namni biroollee qabadha guys. Ani homaa Naa qabi lakkoofsa kana naa qabi. akkaawuntii biraa himee Abdallatti akkaawuntii biraa hin himu. Naa qabi naa qabi lakkoofsa. Akkaawuntii Mariyamaa jaalattuu Dillislaan barreessite kana. Barreessi. 1000. Akkaawuntii kun Mariyamaa jaalattuu Dillislaan barreessite kan argartanii? Haa 1055 kan jedhu. Ee. Qabila. 55 jedhu. 88. No no 69. 55 69. Maal abboot? 55 96. 96. Ee. 96 88. Oromiyaa baankiidha walitti baankiidha garuu. Nigdi baankiidha 1000 jedha barnoota. Oromiyaa baankii. 88 9 duwwaa takka. Qabdee? Qabdee? Kanatti himta. Na eegi daqiiqaa ammaa keessa laal. شفته شفته Badiruu abbaa qaroota abbaa garooti gaas kun argitanii miti. Amma kumni takka tun akka wanti isaanii irra seentee yoo bishaan bitatanii mana galan wa isaanii waan guddaadha. Badiruu abbaa garuu abbaa اوكي qoruu. انا بتزادين هيك ثقيل اه بساعدك اوكي يلا البس فضي Leela atis هذا الزقيرة طلعنا هون فاضي namarratti wanna يمكن jetti. يمكن بنجرب ايه في كهرباء Billitti hoo billii ta'e. اوكي Abboo rabbii waan. Dubbadhu haa. Bannaash miyuutii irra baatee miyuutii deebiin itti dubbadhu taraan keeti maqaa si waamaa jira. Ashamaa kabajamtootaa fi jaalatamtoota biyya harka fuula isiniin jedha. Haati Faaxee nama Asuu gargaarsisaa dubbadhu. jirti Shamarran jechuudha. yoo ola seentan akkasumaan Warroonni dubbadha. Miyuutii gargaaruu qabannaan abadanii barbaadan kaafattanii mana asirratti kiyya bichaa kanatti maal akka tiktookii ta'e hin irratti beeku. bichaa Miyuutii osoo yoon hin qaba taane yoo warroonni kaafa yuutuuba irratti miyuutii viidiyoo kan godhattanii argitan deebitanii ofirraa kaasuu yoo hin beekne miyuutiin godhatina. keessaan haadha Faaxee dubbistanii Dubbadha asuu gargaaruu dubbadhu. dandeessu isiniin jedha. Kunooti akkaawuntiin isaanii jalatti barreeffamaa jira. Namni gaa waan rakkatu malee fuula namaatti as ta'ee waan kadhatu. Innaa kanaafuu waan qaban gargaaruun Amma waan jala san qaban gabbuutee immoo lakkoofsa tokko irraa barreessite sadaqaa deebitee. kennachuun akkuma haati Faaxee jette iyyuu Amma barbaachisaadha sii gabbuusaa isiniin jala jedha. sanii garuu amma deebitee lakkoofsa tokko hin Innaa barreessiti. Itti fuufi rakkoo Aashaa yookaan beektanii ammoo Mubaarak jireenyi biyya Miftaa keessaa Aliyyi kun itti baay'ee fufa. rakkisaadha. Baay'ee ulfaataadha. Garuu nama hojjetatee Assalaamu alaikum warahmatullahi. buluu danda'u. Homaan qabu wallahi Daa'ima ani kan nama gara kiyya. guddifatuu danda'u. Garuu rakkina mataa isa Eenyu namni qabaata. dubbate kun? Waan hojjetee hojjetuu hin dandeenye ta'uu danda'a. Hojjetanis immoo jijjiiraan biyya sana keessa hin jiru. السلام عليكم ورحمة Yookiin الله mucaan isaa kun وبركاته immoo jalaa Namni amma dubbatee fayyaa ka'e. Faate. kan ta'a. Ara Na Faatee namni akkasii gargaara. isiniin jedha. Warri gargaaruu Rabbi barbaadan Aloo. yuutuuba irraan dhaqxanii haadha Faaxee tiktookii jalaa yoo gaafattan gargaaruu Wallaahi dandeessu dhaltuun isiniin takka jedha. Hin dhaga haadha Faate hin dhaggeessu. dagamaa jechuudha. Wallaahi horii dhala goodadhu hin jedhani baalagee. Fakki Haadha jira Faate. jechuudha. Karabbiin jallisee jedha. Aboon awwaamin natti lallabiin. Faara Laaqii laalii fi galeeraa fi maal la yaamin jettaa? Lallabda kaate asiin aartu jirti kun jasbaan jasbaa. Maaf aartanii uummatatti? Wanni hin seenne si haa qunnamtu ta'e isaan qunnamtee sun hin jedhu ana. Nama tokko tokkotu fayyaa qabu fa'aa gadi bahee kadhata ta'e hin beekan. Kun nama fayyaa qaba. Waa'ee jala qabee taa'u Laala kun. akkaawuntii check godha. Hojjetatee Mallaqni amma ijoollee hojjetatee nama jijjiiramuu hin danda'u kun. seenee hin jedhe yoo bishaaniin Hojjetatee bulchuu hin debitatanii. danda'u kun. Galche kun olaati jedhiin. Galchanii jiran laala. Gaayis maal hin aarreen maal taatan wallaahi dhiiganna danfu jira. Hay maal hin aarre. Hay osoo abbaa isii ta'e akkana karaa gubbaa dhaabatu kun ol galtee gastii gubbatti wanna jetti jazbaan tun. Nay wucci kotu block si baasaasi. Kashalabbee. Dirraa shinii dhufa. Ishi. Haaraa. Abbaa seera poosta gagamaa. Abbaa ofiitii osoo kabajaa qabatti abbaa namaa ittiin poosta. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. إن شاء الله ربي لسان على السلام ورحمة الله. Warri gargaara jirtan illee hedduu galatooma, ulfaata bareeda. Bareedu biyyaatillee baruu gargaartee amma galchu dirqama jiru bahattee jirta. Warri waan akkanaa kanarratti laddan immoo mucayyoon akka ammaa sun miyyoo bareedu illee Hello? waan akkanaa kanarratti hin qoosina. Waan rabbiin isinitti beeyta waan ta'eef hal jazaa'u Akkaawuntiin galee jira meeshaa godha bannaati akkuma birri 1000 galfate kun akkas na godhe akkaawuntii ishee godhe obboleessa jedheen awwal miiseejiin dhufaa isiniif. Silkii inni meeseejii na jalaa badee manuma baankii dhaqee check godhatu haadha faate. Namni amma irra galchitanii jettan galchee jira jedhaati miiseejii naaf erga miiseejii galchitee fi jirta ati na agarsiisi suuraa obboleessa. Risitii achiin siif ergan, haadha faate, risitii siif ergan hundinuu. Siifin haadha faate siin erga kanan galchan. Viidiyoo banniiti na agarsiisi. Shuutiidha. Shuutiidhaa miti, viidiyoo banni na agarsiisi kaa. Duuba kaayi. Okay. Mubaarak dubbadhu. Mubaarak. Haadha faate. Dubbadhu maal jetti? Barannee hojii dhabne itti deebine ni baana. Lakke rabbi haa kennuuf yaanillee ijoollee Kamaal Arsii dubbadhu. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Haadha faatee galatoome, bareeda. Anillee warra bina laaffise ammoo gumaachaaf akkaawuntii san naaf hima. Meeqa galchitaaf Kamaal? Birri Itoophiyaa 1500 amma dabarsaaf. Thank you, galatoom, ulfaatu rabbi dachaa godhee bakka si haa buusu. Galatoom. Akkaawuntii natti hima sumaan. Akkaawuntii qabadhaa. Kunoo akkaawuntii Abdii Mucaa Arsii Shaashee ka jedhu ka barreesse kan akkaawuntii. Okay. Billii ta'eetu tun jala kana koomentii barreessita. Gastii gubbaa seente mute qabannaan abbaa kee irraa sin baasan. Dubbadhu bannaash. Qarshii kumaan galchaaf yaanillee haadha faate. Badruu Abbaa Garoo, Badruu Abbaa Garoo kanaami maqaan isaanii sirrii. Koomentii lakkoofsa jala kana barreessaa jirtan namni tokko bichaa naa barreessu please. Unmute sin godhaa. Namni tokko qofti haa barreessu. Eenyu barreesse jalqaba? Abdii Mucaa Arsii Shaashee qofatti dhiisa. Kun akkaawuntii narra cuusisiiftani. Dubbadhu obboleetti kiyya, dhiifama garuu. Dabarsee fi jira, risiitii sin agarsiisa. Risiitii duuba kan hin agarsiisu. Akkaawuntiin sirrimaa kun? Sirrii, obboleetti kiyya, sirrii. Silkii baatiin dabarsee waan ta'eef si agarsiisa koo asirratti dabarfatte. Qarshii kumaan galchaaf yaanillee. Eh? Qarshii kumaa. Illee qaamuu. Galatoomi, galatoomi obboleetti kiyya, ulfaadhu, rakkoo takka hin qabu. Raamuu Aggaaroo. Kunoo guddisi arafaa Kana ta'e. barreessame. Maali jedhu? Akkaawuntii. Risiitii isii risiitii ilaalle silkii Rabbii baatee. jedhiiti ammuma akkaawuntiin kana naan jedhaan jirtu. Yeroo takka Akkaawuntii akkaawuntii sirmaanii fuula kan qabu. Yeroo takka akkaawuntii distii dhiisiiti akkaawuntii screenshot godhatu. Daqiiqaa takka bicha sakandii takka. Mul'ata asitti. Ni mul'ata, eegala toomne obboleessa kiyya qaalii Kamaal Arsii, thank you, wallattoon. Ulfaatu taji Rabbiin dachaa si haa godhu kabajan. Inshallah, jabaadha, yaada waan gaariidha. Galatoomne gaa'e. Kunoo family, dhageeffadha. 5000 ji'a 3 booda galchitaniif irra 1000 amma galchitaniiftu faayidaa qaba. Isinii galee 3000, 5000 torba 3 booda galchitaniif akka amma obboleessa kiyyaa kanatti jechuudha. Daqiiqaa takkatti nama 700tu jira, 1000 takka qofa gargaaraani. An 5000, 10,000 gargaaraa isiniin hin jedhu jechuudha. 1000 takka qofa guddaa deemtanii bakka na argaatii gargaartanii. Muftii, dubbadhu ati, yaadni kan kee maali? Yookaan ammoo gastii Raamuu Aggaaroo koo, dubbadhu atis. Anilleen inshallah waan Rabbi naa laaffise boru iftaaritti hin galchaafi. Ammatti garuu zigijji hin jiru. Qarshii 2000 inshallah yoo Rabbi fedhe. Jiran ji'an fixanne maal jettame? Obsi ama Rabbi jedhiiti, ji'an fixanne birrii 5000 Itoophiyaadha. Akkaawuntii irraan qabdu ati. Nama irraa illee qabattee 5000 Itoophiyaa ni galchitaafi. Abbaan keenya kun karaa gubbaa jira. Ati tagastii keessa commentii barreessitu tun dubbattamoo gasi buusa? Akko akkaawuntii naa ergaa isin jedhe, qarshii kumaan galchaa dhaara. Akkaawuntii si kennani qabadhu akkaawuntii. Akkaawuntiin 1000. Akkaawuntii qabadhaa family, bar kun akkaawuntii Abdii Arsii fayyadu kana ka barreessaa jiru kana qabadhaa. Abdii. Abdii Arsii mucaa, Abdii Arsii mucaa shaashee. Ee, kan inni barreesse kana screenshot godhadhaa. Esh. Sumayyaa Jimmaamee ol galtee maaliif birrii 1000 hin gargaarin? Egaa akkaawuntii namni Bakka tokko ishiin galcha hin galcha bakka. Akkaawuntii namni tokko qofa haa barreessu, irra deddeebitanii hin barreessina akkaawuntii. Aya, akkuma yoom galchitaaf? Haga bakka galgalaatti hin galcha. Yalla, gargaaraa fi. Hadhuma galcha galgalaatti. Galchii fi abbaan keenya kun karaa irraa manatti haa galanii. Please guys, uma dandeessan jechuudha. Anaaf hin gargaarin, ofuma keessaniif gargaara. Please, Rabbiin isin qabee. Hayya, hadhuma galgala galcha. Obsituu intala hasaasa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Jirtaa waan ofii? Jira, galata Rabbii. Anillee inshallah riyaala dhibbaan hin galchaafi, birri Qatarii. Itoophiyaa meeqa taati jechuudha? Yoo sharafni 42n jirti, 2000f 4200 maal taati? Rakkoo irra kan qabu. Akkasii.